Hello, jirra jirtu hordoftoonni Kawkef Tube yeroo darbee boqonnaa 8ffaa Organic Chemistry ilaallee turree har'ammoo boqonnaa 9ffaa ilaalla. Boqonnaa 9ffaan Rearrangement Reaction jedha. So boqonnaa kana baay'ee gabaabduudha. Paartii jalqabaatiin kan xumuru ta'a. Kanaaf hordoftoonni Organic Chemistry ilaaluu barbaadan gara duubaa deemtanii boqonnaa 4-8 kan hojjetame hunda isaa ilaaluu dandeessu. Har'a boqonnaa 9ffaatiin kawaliin itti fufnu ta'a. Warroonni haaraa taatan channel keenya subscribe godha. Video mo like gochuudhaan akka jalqabdan siniin gaafachuu barbaada. So rearrangement reaction gaafa jennu egaa akkuma maqaa isaarratti bartanitti rearrangement jechuun caasaan compound tokko achumatti gaafa bondii isaa ta'uu danda'a, skeletonii isaa ta'uu danda'a gaafa jijjiiru rearrangement jennaan jechuudha. Egaa chemistry keessatti reactionoota gurguddoo afurtu jira jenneerra. Inni jalqabaa substitutionidha, inni lammaffaan eliminationidha, inni sadaffaan additionidha, inni afuraffaa fi inni dhumaa immoo rearrangement reactionidha. Isaan kunniin the major organic chemistry reaction warroota jedhamanidha. Malee reactionoonni biraa hin jiran jechuu kiyyaa miti. Kanaaf reaction inni afuraffaa rearrangement reaction jennu kuni maaliif taasifama? Akaakuun isaa immoo meeqa? Makaanizimiin isaa immoo maal fakkaataa kan jedhu sirnaan kan ittiin ilaalluudha viidiyoon keenya jechuudha. So, rearrangement reaction is the broad class of organic reaction where the carbon skeleton of the molecule is rearranged to give structural isomer of the original molecule. Maal jechuu isaati? Carbon skeletoniin rearrangement adeemsise yookaan immoo caasaa isaa jijjiira. Caasaa isaa jijjiira jechuun garuu compoundii haaraa uumaa osoo hin taane isomerii uumaa jechuudha. Isomer. Still molecular formulaan isaanii tokkuma garuu atom connectivity isaanii garaagarummaa qabaachuu danda'a jechuudha. Sababni isaas atamiin tokko bakka tokkorraa gara bakka biraatti gaafa rearrange taatu caasaan isaa jijjiiramuun isaa waan hin oolle waan ta'eef jechuudha. Therefore, the molecule that we generate as a result of rearrangement is not new molecule but it is a structural isomer of the original molecule jechuudha. Often substituent move from one atom to another atom in the same molecule jedha. Still ammas itti horoftan fakkeenyaa fi kaarbonii kanarraa arra guruppiin as jirtu kun rearrange taate gara kaarbonii lammaffaatti deemteerti. Kanaafi isheen kuni tokkoffarra turtee amma immoo gara lammaffaatti deemteerti. Kana jechuun garuu compoundiin kun fi compoundiin kun compoundoota garaagaraa lama jechuu miti. They are isomer of each other but the atom connectivity of the two compound can be quite different. So yeroo baay'ee rearrangement reactionii atomoonni yookaan compoundiin tokko kan adeemsisanii fi in order to produce stable molecule. Stable molecule or stable structure argachuudhaa fi atomoonni yookaan caasaan tokko maal ta'a rearrange of taasisa jechuudha. Kanaaf the main aim of rearrangement reaction is to generate stable product jechuu dandeenya jechuudha. So the product that produced as a result of rearrangement is somewhat stable than that of the original molecule. Isa jalqabarraa inni kun hamma tokko stability isaa bareedaadha jechuudha. Bareedaadha jechuudha. Kanaaf rearrangement jechuun bifa kanaan ilaalamuu qaba jechuudha. So rearrangement immoo akaakuu garaagaraa qaba. Especially based on the electrophile. Electrophile isaarratti hundaa'uudhaan rearrangement reaction bakka garaagaraatti qooduu dandeenya. Fakkeenyaaf inni jalqabaa electron deficient carbonii. Kana jechuun carboniin yeroo electrophile ta'uu jechuudha. So this rearrangement is known as Wagner-Merwin rearrangement jedhama. Egaa Wagner-Merwin jarri kun maqaa saayintistootati jechuudha. So saayintistoonni kunneen walitti dhufuudhaan rearrangement reactionii kana namoota yeroo jalqabaatiif maal godhanidha? Kalaqan yookaan immoo ibsanidha jechuudha. Ibsanidha jechuudha. So Wagner-Merwin rearrangement, it is one of the simplest system where the alkyl group migrates within its bonding pair to the electron deficient carbon atom. Maal jechuudha Wagner-Merwin rearrangement jechuuni is the rearrangement of electron deficient carbon jechuudha. Maal jechuudha? Egaa amma compound kana yoo ilaaltan compound kana irratti maaltu jira? Asitti OH tu jira. Bakka kanatti kaarbonii kana irratti jechuudha. Akkuma beektan OH kuni oxygen irratti lone pair sila qabuu fi hamma tokko kaarbonii kana irraa elektiroonii maal godha? Ni fudhata. Sababa kanaafi OH kana pure living group sila ta'ee fi akka inni asii citee ba'u goona. Akkamitti yoo jettan oxygen irraa lone pair jiru kana fayyadamnee hydrogenii kana fudhanneeti isa kana maal goona? Bishaan goona jechuudha. Bishaan goona. Yeroo inni bishaan ta'e maal ta'a? Dirqama asii citee ba'a because of water is a poor living group sila ta'e. Good living group sila ta'e. Kanaaf gaafa isheen sun cittee baatu isheen kuni kaarbokataayinii taati. Kaarbokataayinii taate jechuun immoo electron deficient carbon yookaan electrophile taate jechuudha. Yeroo kana kaarbonii ollaa kana yoo ilaaltan R groupii sadiitu jira. This one is one, this one is other, this one is other. So R groupin sadeen kun immoo electron donor dha waan ta'eef
Kaarbaniin tun hamma tokko kaarbanii ollaa jirtu kanaafi arri gruppii sadeen kana keessa tokko kennuu barbaadde jechuudha. Yeroo arri gruppiin tokko asii kaatee garana migireet taatu jidduu kana double bond uumama akkuma argaa jirtan kana jechuudha. Double bond or alkene uumama. Therefore, in case of rearrangement of electron deficient carbon or Wagner-Muir rearrangement, the formation of double bond exists. So the product in keenya alkene ta'a jechuudha. Alkene ta'a. Asitti ifatti isin agarsiisaa jira. OH kun dhufee gaafa hydrogenii fudhatu asitti bishaan ta'a gaafa inni bishaan ta'u immoo asii citee akka bahu isinitti himaa jira because minus water jechuun bishaan ba'aa jira jechuudha. Bishaan ba'e jechuun immoo kaarbaniin kun dirqama kaarbokataayinii taati. Kaarbokataayinii tana gargaaruudhaaf harri gruppiin tokko asii kaatee gara migireet gaafa taatu jidduu kana immoo double bondiin dirqama uumamuu qaba jechuudha. Akkuma argaa jirtan asitti harri gruppiin kun exchange dha. Inni kun gaafa as ka'ee dhufu isheen garana dhufti. Ishee kana balleessuudhaaf immoo dirqama hydrogenii kana gara jidduutti deebisuudhaan maal uumna double bond uumna jechuudha. So now dhumarratti double bond barbaannu kana arganna jechuudha. Therefore, the first rearrangement is the so-called Wagner-Muir rearrangement or the rearrangement of electron deficient carbon so as to produce an alkene ta'a jechuudha. So as to produce an alkene ta'a. Kanaaf inni kun makaanizimiidha. Makaanizimii jechuun akkamitti kan jedhu nu deebisa jechuudha. Inni lammaffaan pinnacle rearrangementidha. Pinnacle gaafa jennu gabaabumatti wantu diol jechuudha. Pinnacle all kun alkoolii nu agarsiisa. Kanaaf pinnacle means the so-called wantu diol. Wantu diol jechuun maal jechuudha? Kaarboonii ollaa wal bira jiran irratti lamaanuu alkoolii qabu jechuudha. OH qabu jechuudha. So the treatment of wantu diols or pinnacle with acid lead to rearrangement to give what? Ketone. Therefore, in pinnacle rearrangement, our product is what? Ketone jechuudha. Productiin keenya ketoonidha jechuudha. Therefore, asitti OH tu jira, asitti OH tu jira kaarbanii kanarra akkuma argaa jirtan. Kanaaf OH lamaanuu pure living groupidha sila ta'anii fi OH lamaan keessa tokko fayyadamnee maal goona? Bishaan goonee baasuu qabna dirqama jechuudha dura. Kanaaf ishee kana fakkeenyaaf loompeerii fayyadamnee hydrogenii tokko yoo kenninee fi maal taati? OH2 taate akkuma argaa jirtan. OH2 yeroo sana oksijiniin loompeerii lamaa kenneera waan ta'eef pilaasiin kuni waan loompeerii lamaan hydrogenii kana fudhachuuf baaseef. So now, nama bishaan kanas keessa baasuudhaaf dirqama akkasumaan citeen bahu so maal goona? Loompeerii OH oksijinii irra qabnu lamaan kana fayyadamnee asitti double bondii ijaaruu barbaadna. Gaafa isheen kun gad deebitee double bondii uumtu dirqama isheen kun maal taati? Cittee baate. So now, isheen sun cittee baate jechuun asitti isheen sun gaafa asitti cittee bahuudhaaf mittaayiliin kun immoo kun MM jechuun mittaayilidha. CH3 jechuudha. So CH3 tokko garana deema jechuudha. So gaafa ishiin kun cittee baatu asitti double bondii uumama. Mittaayiliin tun immoo as dhufte jechuudha. So as duraan tokko lama ture amma kana gaafa dabalatu sadii ta'a. Tokko lama sadii. So asitti double bondiin argameera. Nuti amma productiin nuti uumuu barbaadnu keetooniidha waan ta'eef asitti hydrogeniin tun nu barbaachistu. Hydrogenii kana baasuudhaan loompeerii oksijinii irra jiru deebisuu barbaadna. Pilaasiin kun baduu qaba. Kanaaf beeziin dhufee maal godha? Hydrogenii kana ni fudhata. So beeziin dhufee gaafa hydrogenii kana fudhatu loompeeriin isaanii deebi'a. Pilaasiin kun ni bada. Double bondiin asitti jiru kun immoo akkasumatti hafa jechuudha. Amma inni kun R carbonyl carbon R waan ta'eef keetoonii ta'a jechuudha. So in case of pinnacle rearrangement our product is what? Ketoonidha jechuudha. Our product is ketone kan jennuuf bifa kanaanii jechuudha. So in lammaffanii rearrangement of electron deficient oxygen. Now amma immoo electron deficient keenya oxygenidha. Reefu kaarbanii ture amma immoo oxygenii ta'a jechuudha. Oxygenii ta'a jechuudha. So now ketone do not react with most of the reagent used to oxidize aldehyde jedha. However, both aldehyde and the ketone can be oxidized by peroxide acid. Amma salphumatti ketoniin akkuma aldehyde itti what call oxidized in ta'u. So ketone do not react with most of the reagent used to oxidize aldehyde jedha. Amma oxidizing agentiin aldehyde oxidize godhu ketonii salphatti oxidize gochuu hin danda'u because of in case of ketone there is steric hindrance jenneerra isin dura yoo yaadattan chapter 8 irratti jechuudha. Sababa kanaafi lachuu oxidize gochuudhaaf maal barbaanna? Peroxide acid barbaanna. Peroxide acid kan act as oxidizing agent jechuudha. Oxidizing agent. So aldehyde are oxidized to carboxylic acid, the ketone are oxidized to anister. Kanaaf productiin isaanii garuu garaagarummaa qaba. Actually oxidation chapter 10 irra illee ni ilaalla. But rearrangement of electron deficient oxygen irra waan dubbanneef jara kana kan finneef in both case oxygen waan jiruuf. So aldehyde oxidized to carboxylic acid and the ketone oxidized to anister. Here peroxide acid also called percarboxylic acid or anacyl hydroxy peroxide jechuu dandeenya contain more oxygen than carboxylic acid and that is this oxygen that is inserted between carboxyl or carbonyl group of the aldehyde or ketone. Amma
peroxy acidiin kuni oksijiinii lama qaba. Asitti ilaaluu dandeessu. Oksijiinii lama qaba. Oksijiin boondiin jira. So peroxy acid oksijiin boondii waan qabuu fi oksijiinii lamaan kana keessa tokko aldehydiidhaaf yookaan keetooniidhaaf kennuudhaan maal uuma carboxylic acid uuma bakka aldehydi yookaan immoo esterii uuma bakka keetoonii jechuudha. Bakka keetoonii jechuudha. So rearrangement kanaani Baeyer-Villiger rearrangement or oxidation jennaani. So the rearrangement of electron deficient oxygen is also called Baeyer-Villiger oxidation jechuu ni dandeenya. So isaan Baeyer-Villigerin kun the name of scientistidha. The name of scientistidha isaan lachuu lamaanuu bakka tokkotti dhufuudhaan kan isaa hojjetan. So aldehyde kana peroxy acid wajjin gaafa ol nyaachifnu carboxylic acid uumna jechuudha. Here is carboxylic acid, here is also carboxylic acid. Keetoonii yoo ta'e garuu peroxy acid wajjin gaafa ol nyaatu ester and carboxylic acid uuma jechuudha. Asitti product lama expect kan goonu ester and carboxylic acid. Asitti garuu only carboxylic acid. But here the major product is what? Esteri kana jechuudha. Producting major jennuun kun esteri kana jechuudha. So ketone and peroxy acid react to form unstable tetrahedral intermediate with very weak oxygen bond. Amma intermediate uumamu oxygen bondii ta'a. Asitti oxygen bondiin kun immoo uumame jechuun salphumatti weak bondii dha waan ta'eef salphumatti cabuudhaan oxygenii tokko keetooniidhaaf oxygenii tokko immoo aldehydiidhaaf kennuudhaan isaan jalqaba oxygenii hin qabne kun lachuu asitti dabalataan oxygenii argatu jechuudha. Sababni peroxy acidiin asitti filatamee fi oxygen bond is weak bond which can easily break and donate oxygen for the ketone and aldehyde waan ta'eef jechuudha. As oxygen bond break heterolytically, one of the alkyl group migrates to the electron deficient oxygen jedha. Yes, migration in jira asittis jechuudha. Migration in jira dirqama oxygen bondii sun gaafa cabu alkyl grouping immoo migrate gooti gara electron deficient oxygen sanatti. Maal gochuudhaaf? Stabilize gochuudhaaf. So this arrangement is similar to want to shift that occur when carbocation rearrangement, want to methyl shift carbocation rearrangement irratti reefu laalleerraa. Methyliin kaarbanii tokko irraa gara kaarbanii lammaffaatti gaafa shift gootu jechuudha. Inni sun asittis almost ni adeemsifama jechuudha. So mechanism isaa laallu. Now this one is ketone, this one is peroxy acid. So peroxy acidiin kun lompeerii qaba akkuma argaa jirtan lompeeriin kun dhufe gaafa kana click godhu inni kun ni banama because this carbon is electrophile carbon or electron deficient carbon. So now here is OH, here is this functional group but asirratti immoo ida'uu qaba. Maali ida'uu jechuun lompeerii lamaan kana kenneen jira ergaa yeroo dabarsuudhaaf. So amma ishee kana asumatti yoo cabsine yookaan immoo hydrogenii kana yoo irraa fudhanne lompeerii keenya deebisnee arganna akkuma argaa jirtan. Hydrogeniin kun beeziidhaan gaafa fudhatamtu. Yes, beeziin dhufe hydrogenii kana gaafa fudhatamu lompeeriin asitti dhabame sun asitti ni deebi'a jechuudha. Ni deebi'a. So oksijiniin kun immoo dirqama bondiin isaa maayinasiidha. Maaliif kaarbanii bondii 4 caalaa uumuu waan hin dandeenyeef oksijiniin maayinas. Amma oksijiniin maayinasiin kun carraa lama qaba. Tokkoffaa gad deebi'uudhaan dabal bondii isaa deebisuu. Inni lammaffaa immoo hydrogenii fudhachuudhaan yes hydrogenii beeziin irraa fudhate kana deebisuudhaan OH uumuudha. Garuu kaayyoon keenya nuti keetoon irraa gaafa kaanu istarii uumuu barbaanna waan ta'eef kaarboniil kun nu barbaachisa. So maayinasiin kun gaafa gad deebi'u isheen R groupiin kun dirqama gara oksijinii kanatti migrate gochuu qabdi. Maaliif asitti akka hin cabneef. Yes gaafa dabal bondii kun uumamu asitti cabe jechuuni dhumarratti wanna nuti istarii argannu san argachuu hin dandeenyu. Koona product keenya san argachuudhaaf isheen kun daftee gara migrate gaafa gootu jidduun kun oksijin bondiin kun reefu weak bondiidha waan jenneefi dirqama asitti cabuu qaba. Hin cabachuu dennu. So gaafa inni asii cabu R'n groupiin kun gara migrate gaafa taate OR kana uumte jechuudha. OR kana uumte. So OR kana gaafa uumtu isheen kun immoo cittee baatee asitteeta ayoonii taati. Asitteeta ayooniin kuni dhufee beezii kanarra. Yes. Hydrogenii kana gaafa fudhate carboxylic acid uumaa jechuudha. Reefu gaafa kaanu yoo argitanii jiraattan keetooniin gara istarii fi carboxylic aciditti geeddarama jennee turre waan ta'eef asitti isheen kun hydrogenii takka yoo itti daballee carboxylic acidii nuti barbaannu sana fiduu dandeessa jechuudha. But major productiin keenya kana waan ta'eef akkasumatti illee dhiisuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf inni kun mekaanizimii jedhama. Kanaaf gaafa mekaanizimii hojjettan wanni isin of eeggannoo cimaa isin taasisuu qabdan reaaktaantiin keenya maayinni productiin nuti uumuu barbaannu immoo maayinni kan jedhu beekuu qabdan. Lammaffaa immoo seera 8 yookaan octet rule yeroo hunda sammuu keessan keessatti yaadachaa qalbeeffachaa hojjechuu qabdan. Ammasitti sila kun gaafa gad deebi'e kun dirqama cabuu qaba sila guutumattu. Kun cabee jechuun immoo productiin ati asitti eegdu kun hin jiru jechuudha. Kanaaf of eeggannaa taasisuu qabdan.
So inni itti aanu rearrangement of electron deficient nitrogen dha. So inni kun immoo Hofmann rearrangement jedhama. So asitti immoo maaltu ta'a? Electron deficient grouping keenya yookaan immoo electrophiling keenya nitrogen dha jechuudha. So this rearrangement provides an effective method for the synthesis of primary aliphatic and aromatic amine from the primary amide jedha. So kanaaf amidin kallattiimaan gara aminitti jijjiirama jechuudha. See here is an effective indahum adeemsa primary amine itti oomishnu keessaa effective kan ta'e isa kana jechuudha Hofmann rearrangement. So maaltu ta'a? Amidin gara amine itti gaafa gaddeeramu bishaan beezii fi akkasumas halogenoonni as keessatti qooda guddaa qabu jechuudha. So akkamitti kan jedhu immoo ilaallu mechanism. Here akkuma argaa jirtan nitrogen kun hydrogenii lama qaba. Hydrogenii lamaan kana keessaa osoo tokko OH kanaan irraa fudhanne. Gaafa san maaltu ta'a? OH kanarraa gaafa nitrogen kanarraa hydrogenii fudhannu nitrogenii plus ta'a. Plasii sana balleessuudhaaf ishee jidduu kana double bond uumuudhaan ishee kana immoo open gochuu dandeenya akkuma argaa jirtan minus oxygen minus. Asitti immoo nitrogeniin plus yookaan immoo double bond ta'a jechuudha. So now amma double bond ta'e jechuun immoo isheen kun oxygen minus kun gaafa gad deebitu double bond kun dirqama cabuu waan qabuuf garana dhufee base bromine fudhata. So kuni double bond ni deebi'a. Asii jidduu kana double bond ni bada bromine as jira hydrogen takka immoo as jirti. Osoo hydrogen kana amma bishaaniin yookaan OH dhaan osoo fudhanne jidduu kana maaltu ta'a? Double bond ni deebi'a. Amma immoo bondiin kun ni caba ammas akkuma kanaa jechuudha. Now nitrogeniin keenya sitti plus waan ta'uuf hydrogeniin tokko gaafa irraa fudhatamu dirqama R grouping kun gara nitrogen kana rearrange ta'a. Maaliif rearrangement of electron deficient nitrogenii dha kan nuti haasaa jirru sila ta'eef jechuudha. Isheen kun gaafa asii kaatee gara na dhuftu dirqama bondiin kun double bond ta'a kunis double bond ta'a brominiin kun garuu citee ba'a jechuudha. Citee ba'a. So now R nitrogen double bond carbon double bond oxygen ta'a jechuudha. Bifa kanaan bondiin bifa kanaan arrange ta'a. So bondiin bifa kanaan arrange yoo ta'e bondi kanarraa osoo bishaan daballe. Yes, bondi kanarratti osoo bishaan daballe maaltu ta'a? Akkuma argaa jirtan isa kanatti deebi'a jechuudha. So here is oxygen minus here is nitrogen double bond, here is water bishaan. So bishaan kun immoo pilaasiidha. Pilaasii kana balleessuudhaaf maal gochuu qabna? Dirqama hydrogen kana beeziidhaan haa fudhannu. Diprotonate haa goonu yookaan immoo proton transfer haa goonu. Asii kaafnee protonoo kana gara nitrogenii. The so-called automerization isa jennu sana jechuudha. Isheen kun kaatee gaafa garana dhuftu asitti gaafa hidhamtu isheen kun ni baddi. Lompeerii taate jechuudha. So here is OH, here is carbon double bond, here is NH, here is R. Amma isheen kun acid functional group waan ta'eef salphumatti acid functional group kana bifa carbon dioxide dhaan ni baafna. The so-called decarboxylation jechuudha. So decarboxylate gaafa goonu acidiin guutumaan guututti bifa carbon dioxide ittiin waan bahuu fi primary amine nuti dhumarraa argannu yookaan barbaannu isheen kun ni dhufte jechuudha. Kanaaf makaanizimoota jiran keessaa amma tokko kuni xiqqoo complex fi multi step makaanizimiidha. So tajaajilanii ilaaluu dandeessu garuu in electron deficient nitrogen rearrangement our product is primary amine from primary amide kan jedhu beekuu fi akkasumas rearrangementiin akkanaa kun immoo Hofmann rearrangement akka jedhamu beekuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Egaa boqonnaan saglaffaan kana fakkaata. Yeroo biraa boqonnaa kurnaffaa oxidation reduction reaction yookaan redox reaction kan jedhu qabannee dhufna. Warroonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan ammas chaanalicha subscribe gochuun miseensa yoo taatan viidiyoo akkana gaafa gadhiifnu isin bira qaqqaba. Warroonni immoo chaanalicha subscribe gootan ammas viidiyoocha like gochuudhaan akkasumas barattoota biraatiif share gochuun gumaacha keessan akka itti fuftan isinin gaafachuu barbaada. Viidiyoo biraatiin ammoo arginutti garuu bakka jirtanitti nagaatti.